أتم جرتو نجا هركفوني. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والكام وري سنتن ولي بشير كودا ولي دور سادا. أرك أوسو رافين ديما. أوسا خيس لغادا. قوسا واحد دو خيسا برتن قوسا واحد دو راوتنين قوسو راف ديم. يوم من نابر رئيسي توبيكين الراف كابو. وني رت قوسو راف ديمو. wanni laaftuun Ameerikaadhaa biyyatti nama galchitee OPDO nama kajeelchiftu. Ameerikaadhaa fi biyya westii kanaa fi Itoophiyaadhaa wal maddii qabu barbaada. Biyya westiitii fi Itoophiyaa warra jiruun biyya kanaa itti ulfaattee jiruun biyya kanaa rakkitee biyyatti galee lakkii nuti biyyaaf hojjechuudhaaf gallee sabboonummaadhaan nu galchee laalaa biyyaatu nu galchee jee haasoo kana jiruu alaa kanaa fi jiruu biyyaatii wal maddii qabee kompeer godhee laaluu barbaada. Akka soba taateen prove godhuu fedheeti. Soba ta'uu isiidhaatiin prove godhuu barbaade waliif sheer godhaa walii dabarsaa. Wanni laaftuun naman gootu. Wanni laaftuun Ameerikarraa biyyatti naman galchitu. Something is wrong. Jiruu badhaadhina jiruu Ameerikaa tana keessaa jiruu gabbaatee maallaqa hanga feeti dalagattee mana galuu dandeessu. Jiruu mana bireedaa keessa jiraattu. Jiruu makiinaa bireedduu kan dhukkeen hin jirre. Biyyatti dhukkeen fuula si deebiteeti makiinaan ta'e hundi golgooftee galta. Kan dhukkee hin garre amata 10 jiraatte biyya kana. Jiruu kana keessaa warreen ammaan tana miiramee Ameerikaan if keessaa tuftee biyyatti gale hune dhugumaanii jaalala biyyaatiif galammoo rakkoo asitti qabaniitu jira waan juun keessa gabbu'eetiin dubbadhagaa. Eega dubbiin dhufte jiruu biyya westiidhaa arkachuudhaaf bileenarri Afrikaadhaa biyya kana dhufee hiyyummaadhaan jiraachuudha filata. Tujjaarummaa achirra biyya kana hiyyummaadhaan jiraachuu filata. Maaliif? Everything is clean. Wanni hundi si qulqulluudha. Karaan si qulqullu, manni si qulqullu, nyaanni si qulqullu, jireenyi si qulqullu, jireenyi qananiidhaa yoo jiraate jira keenya jireenyi qananiidhaa addunyatti silaa jannani jiraate jannanni addunyaadhaa biitti waan feete dalagattee akka barbaadde jiraattu biyya faranjiidhaa kana. Kana namni hundi ni beeka. Silaa jannanni addunyaadha jiraate biitti akka gaarii dalagattee kabajamtee akka abbaa biyyatti mataa ol qabattee waa takka malee jiraattu. Biitti gabbaatee maallaqa feeti dalagattee galtu. Yoo atummaan humna qabaatte, yoo atummaan irree qabaatte, yoo atummaan hamilee qabaatte, biitti itti dalagattee ittis taajirtu, ittis investara taatu, ittis yoo itti wallaalte, ittis hiyyoomtu biyya faranjiidhaa keessattuu biyya Ameerikaaniidhaa tan. Kan wadhagaa. Akkeessaa egaa warri dabballoonni OPDOdha. Akkeessaa warri akkeessatti jiruun harkaa wal dhoytee paaswoordiin harkaa badee jiraachuu dadhabeetu maqaa sabboonummaa yookaan maqaa jaalala biyyaatiin biyyatti galee lakkii nuti jaalala biyyaatu nu galchee akkanaa biyya keenyaaf dalaguudhaaf galle mee uumaadhaan mee eenyuutu ispaaltii kiliinii kana gubbaa deemuu irra horofa keessa deemuu filatee biyya gala. Yoo dhugaa dubbattan tokko tokkoon keessan yoo haqeemtan jireenya asii qulqulluu kana dhiisee eenyuutu sabboonummaa tamtu biyyatti si galcha. Speaking honestly. Dhugaa dubbachuudhaaf. Anamma balaan feete buutu biyyatti galee yoon biyyatti waan achi nan geessine yoon dalage ala biyya galeetiin amma jiruu tana dhiisetiin biyya galee biyya jiraadhaa jechuun niin kijiba niin sobe. Aangawoota gurguddaa OPDO Shimallis Farra nama hiyyeessa irraa gadii baqataa biyya Ameerikaa jiraatuutu jiruu bireedduu irra qaba. Kana oliimaa dhugaa. Kana dhugaa oliimaa. Shimallis Abdisaa nyaatee gabbataa hogguu gabbee horofa keessa deemaa, hogguu mana gale horofarra ciisaa, makiinaansaa horofaa, kopheensaa hanga jilbatti horofa siraa'uuf. Inninuu silaa arkatee silaa dandahamee fi he prefer to live in America. Garuu there is no chance. Kana akka gaartuu wadda. Aangawoonni OPDO kun hundinuu
bara aangoo qaban jireenya isaanii akkamitti biyya kana dhaynee biyya caffee raamisfaan jiraatan kana keessatti akkamitti mana bitannee jiraannaa abjuun isaanii. This is their dream and most of them are living here abroad. lafa lafa yaatan hedduu isaanii ilmaan isaanii as baasaniiti ilmaan isaanii asii barsiifatan biyya ijoolleen barsiifadhaadhaaf itti yaan biyya ijoolleen ta'e no matter what hiyyoomtuu duroomtuu qabaattuu dhabduu barnoota quality itti siif arkattu biyya haahimaan dhaqaa maallaqan qabuudhaaf yaanne biyya wal'aansa gosa barbaadde hunda arkattu biyya huccuu sirriitti xurooytee kollettaan sirriitti xuraawee hurkaan sivixee hin deemne biyya ganama bishaan oowwaan dhiqattee guyyaa bishaan oowwaan dhiqattee galii bishaan oowwaan dhiqattu biyya kana keessaa sabboonummaadhaaf biyyatti gallee sabboonummaadhaaf biyyatti gallee laalaa biyyaa jaalala biyyaatu biyyatti nu galchee akkas nu badhaadhaa yaa oppidoodhaa isin gargaaruu dhufne miti Ameerikaatu if keessaa jeetuuf jireenya Ameerikaa wallaayiti keessaa tufaman jirenya westida wallahi khiisatu faman because they are lazy jirenya kana wajin wal qabatani tarkaanfachu indandeen yarte jirenya kana deemu hindandeen kanaafi biyyatti deebi'an sabboonummaan isaanii matantun sooba sabboonummaan bar Ameerikaa dhufuudhaaf jalatti cabneeti khiisaa baqannee خجمني كذي ميك إيماني بر لفاني لفاتي ميك عن أفني أمريكا قافروف still نمني أفريقيا دا إثيوبيا دا متي ساوث أفريقيا بيواك عبد الراهو نمني شابيتي أمتا ميك إيجتي ويواتي أمريكا دوف this is the truth أمريكا دوفو داف أمتا ميك شابتي لفاتي كاما إتئرتي بيخانا دوفتا إثيوبيا خيسامتي ورين سلا بيا واقف أفريقيا خيسا بيا تقويا دا بيا كا ساوث أفريقيا دا خن خيساهو نمني شابيت لو this is land of opportunity بكينو تجر خوني لفا خيستيس يو هجت خيست ملكاودن ديسو لفا ماسي يو أفا ولالتي هوملس تاتي خراجو بتوفتو باي ذا واي هوملسي أمريكا داتو قواتا إثيوبيا رجعلا homelessy biyya Ameerikaa da yoo xiqqaate nyaata qulqulluu nyaata qulqulluu bakka dhaqee irraa nyaatu qaba ciisa qulqulluu rafaa jechuudha homelessy biyya kanaatu jireenya Itoophiyaarra jiruu bareedduu jiraata kanaafuu warreen ala kanaa galee OPDO faarsuufis haqa qaban maaliif asitti Ameerikaan if keessaa tuftee jirte Ameerikatti jiraachuu hin dandeenye jireenya godhachuu hin dandeenye biyya rabbiin faayee jannata addunyaadhaa godhe biyya Ameerikaadhaa biyya namni dhufee baatii takkatti makiinaa ifii qabaachuu danda'u Ameerikaan biyya kanaati Itoophiyaatti dalaydee warri OPDOodhaa asii galee kuni silaa mootummaan kennuufii baatte umri isaanii makiinaa bitachuu hin danda'an Ameerikaan dhuftee baatii takkatti namni stable ta'ee dalagaa eegalee makiinaa qarshii 500 600 kumaa bitatee mana kireeffatee jiraachuu danda'a addunyaarra biitti akkanaa hin jirtu jireenya addunyaa kanaatiif jannanni addunyaadhaa yoo jiraate Ameerikaadha and I don't know about other world Awurooppaa jiruun dhiphuudha jennee xiqqoo ulfaatti jennee biitti dhuftee baatii takkatti makiinaati oofachuu dandeessu Ameerikaadha biyya Ameerikaa ana biitti faarsu dhufe biyya lammummaanaaf kennitee na jiraachiftee faarsuudhaa deema dhaadheessuudhaaf deema Ameerikaan tun jannata jira keenya akkas tubadhaa jannata OPDOon biyyirtuu dhufuudhaaf hawwitu ilmaan si affidachuudhaaf maatii abbaachuudhaaf hawwitu kana warri Ameerikaan if keessaa tufte warri Kanadaan if keessaa tufte warri Awurooppaan if keessaa tufte warri jiruu afaan wallaale biyya galee lakkii nuti bar jaalala biyyaatu nu galchee hunoo hanga hurkaan nurra bu'ee xurooyinnee ajooyinutti biyyaaf dalagu jirra lakkii biyyaaf dalagutti hin jirtanii asitti jiruu afaan wallaaltaniiti biyyatti galtan biyya kanaatu isin tufe siistama biyya kanaa beekuu hin dandeenye kanaafi dirqama daytanii nama faarfattanii namaaf salaattanii jiraachuudha qabdan dhugaan jirtu kanaa jechuudha
سيجلا بيجنا مخاته بنا أواد ويدي لكتة هادتة جباتة وان غاري اتجرت وانا متنجرت واني اتجرت بيهاتي افتن بينو ملك انانين وتخيس جرو انانين من امريكا جرو خيس جرو وان كل خيسا جباتة وان كل اركادا ويا خنا غوتو اولت جنة ايجار اركادا اولتايتو مخينا غوسا برباد اوفو دنديس مخنا برباد مخنا سبريد سيجلي سيريس تلتقو بجي سنديس نمني راها جنة كنا خنا ديسيتي قالي خان بانتين رتي اجوي توركا ايه لكي انقب صوفين بيجقلي لكي انقب صوفين بيجقلي امة خيافين دلقو دا بيجقلي نمني على جرو امة هاف دلقو دا بيجتي هنقلو this wrong قبصو نتقونو قبصو أمة خيني ركو خي سابا سورات ملي ركو بيجلي أمة خيني سامني أمة خيني بسا سوراتي متي أنقافان كستي يون دو إرناوية يون دو إلبو أم بدر راوية قافان أمريكا راجرو أسي خنا جرو مي أويتو تنا جنة خيسا ديمي تاك إيك أوتيبولا خياوجي والكتات دي ساني وجين بدينا والسامي ووي سادسون جرون دور جرو أن دوتي بدولا جرودان أتنا مجروم تنا مدو أسيقلته وربياتي وجين جولي بيا برت وجين دلقادر قمتي أسننكا أني نمخي نكا دانجا جولي تيني جولي أرمو تبرتي لفتي ستنمي بكبنا نكا دانجا ملي أن أسون جرين بريداك أبو قلي ننكا أسيس لفتراس ناخنا خنا نقودا كوني هنجم تكا بي على خنت جرو واللالتي بيجت قلتي قتيبلا هي تيسي قتيبلا داول سامت قتيبلا بساست هنو أتشني ده أتشنو ما سخي سان دمني سين كناتي مال تستيرتي سلاجي رنجي بيتي نوتي على خنا جنة الدنيا دا خي سجر مالك أوبيديوم باتي تركتو شافي رامس والله لزيم وبالله الكريم قوياتك كتين دلق من دا أبي سلا قرتي سامي سنجراني سلا هتوما نجراني من دا أبي دلقو شافي رامس قوياتك الدلق بوني بك كل تاي خراق كل رديمه نما ببريدا أركادا نما جاري كنا مادا نجيان تتعاطان كم قلقل خيش خاتلي قلايتو سيقلي نما جروتنا ولا ليتو بيت قليك أبصوف بيت قليك أبصوف بيت قلون أيتي أبوليين كي خبرتي دلقات أبتي لفت بسود آمت دنديسا بيت قلون يونين أبوليين كي يخدلقات أبي نمت إبتوكوف دلقا باسي of course نينقلقاسن مالي فوجين نما باسي نمان دلي سجر نما فين جرينيك أجيل شاد آجر نمان أكا إلمان قد فتو غرغارات آجر then I move back إبيفو سموني تكملي أسيقلي سموني تكملي أسيقلتي قوتيبولا قبت باعتاتي خنا نافدا خنا ناقودا آنقو تناخنا أسن رمدا what is this أوبيديو نكنا نانجتة الحمد لله رب العالمين الدون كمدي أوبيديو نكمل شيفته ويا شماليس أبدي ساخين ينين كمدي what is this أن مالي فين بي على رفي برد إيرا خنجرات يوم بيجت قلي رتي خريم متنوتاتي يوم بيجت قلي كأيتي نجلي مراسخ يناخن ناجوتاتي أما تدير آخر مالين دلقات أجر مالين قول أجر يور أمس قلي بدنو قلي مراسب باخي ياسي تناخن نادا هونو أسين لفتراس ناخن نادا مارين أقول أونجي أما تدير آخر مال دلقو جرس أفير أمس يونين قلي the opposite قلي كأيتي نجت وانتك وان قدو invest قدي درقاقي سبدنو راتيف دلقا بني نمشان تم دلسيسي مال قدي أنا اللين قلبينتي نقم مدي التيم بونا بو بيت قليتي وانا كناخنا دلقو التجر أمة خيافي سيقلي وانا كناتين قد التجرا وبلينك يورقرتين دوبا افتن خود تاك ايتي سيقلا وانا كنا وان قاري دلقا نمني أكنا جاملي قلتي او بدونا ماري الان سين بساسا سين اجيسا كم والله والفنا كم
قوتي بلا خيس ديمتي قوتي بلا خيد والله نمني خيد أو نمني خيد خن نجاري دا قوتي بلا كين يجود بيها ولا ليس نموس والله يندبتن همتون دبتن نموس برا ماليف ني أجايب ماسي at the same time سبو if case الجروبان كم بيجوا على تيلو في أمريكا وين في يا أبو أن فكر تخرج تشيل أبيت وفون لو خاسك ديبه لا فنسام خاسك ديبه بالدين أفان نكوا خاسك ديبه دبرسينا ما في خير نخوني هذا أبيت وفيمو بيجوا أمريكاني تنشافي رام مسفان جلسين رات وفي جيت المخيني دبتشو اللي باتو يودبتي ندو يودبتي شنو يعني هذا if case الجرون ومجد وقاتن if case التنومجد نمني هركفيتين جنة خيسابه عذاب في النكو جرون أمريكا آتي في جرون أفريقيا دا هقول مديك أبدا جنتها في عذاب نمني جنتها بي عذاب سينا وقادوا بتشورا قدسوا دا في مت نمني أمريكا في أفريقيا هقول مدي خيس جنتها في عذاب خيستو إثيوبيا ماليف قوير راقو قباتي إفل ناتيك أوفتو نما بيلو يغرت سمو ويادو نما خي خبيلو هيرفت غراسي بدا قدتي ول ديبتا يو إفي مخينان ديمتي نما ميلان أمنزا آشني جها حاجات آف ميلان ديمو غرت أترفي داغرو يو نما سمو قبتاتي ني قد تسدقهم اوف كورس نما دقم نما واخرة ورت جولي دائما واخرة ورتا المان كي ناتشفتي فتقو بافتي اتنقمدو المان أكا المان كيتي تقول لا ديمي خرا خرا تشاراجر خنافي أمريكا جنة أفريكان عذاب خيستو إثيوبيان جهنم هلا الرأولي سن إثيوبيان جهنم عندك إيه لا فهمتي جهنم هلا الرأولي تم هلا الراجع أنتو ترحمتو لا عذابني الرحمة غير نمني خيني وادا ما راجر واميكان بيلا وادا ما هراري وادا ما سياسات وادا ما واميكان وادا ما راجر ربي تينك خد أو بدي أمان جعبتة غراغو تتة كياتسنو والله they dream for America نعمنا they dream أدو فودا غروغو وان كينيا نمني جرخيني وان تكاندو بدو مدرة نمني بيخانتي نمتهون دندهين بكتكت اللي نمنتو نمني بيخانتي نمتهون دندهين نمني بيخانتي هجتي خيسام بهين بيتكت اللي نمتهون دندو نمني أمريكا تجرو واللالي نمني كندا تجرو واللالي بياس لك اي جروم بيخو زلالم قوري دينا الرابات دينا إرقمي نما في بساسات لبو نماك إساسا جراتا جيتشو لبو نماك إساسات إيغا نماك أغادا جراتا جرو إفيف دلغتي هوركي جراتو خانت إيسي بيجغلي هوركا نما كمي نياتا نمني هوركا خي نياتشو إفتي سنو هوركا نما نياتشو لي وليف لما هوركا نما خي هي يسخي نما سنجيني أفان قبدي المانسا أفاني فوتي غنياتو خم بيكم سا أسر رابي الراجلتي هي سنما خيتي أكس قدو كان وري متاع القوتي يرو عند من القواتي هتا من القواتي راخيس من القواتي خيس تاونا اللي كمان قدادا من القواتي هتانا هوتيل فاسيني فوتو كان وري سيجلكم برول قبتي وجاني ور إنه جري كندا في أوروبا في أمريكا راجلكم مالي واسير نمني وابيخو نمني سايل ملتو كامنا ما خنا دبسو دندو نمني سمونا ما دبسو دندو ما مالتو غلاب يرو سان هوتيل دكاني بيرا فاقبتني ويسكي فاقبتني اندينو يشاغو سوراغان these guys been suffered all their life in the western biyya faranji kanatti umri isaanii rakkachaa turan takka jireenya biiraa qabatee dhaabbatan kana takka ala kanatti arkanii hin beekan jechuudha bakka dhaabbatanii footoo kan biyya keessa takka bakka kasii dhaquudhaaf carraa arkan jechuudha maaliif they are broke ala kanatti broke restaurantii bireedaa dhaqanii nyaachuu hin danda'an
waan bareedaa dhaqanii daawwachuudhaaf humna hin qaban vaakeshina deemanii qalbii tana boqochiisuudhaaf humna hin qaban kana hundaa baatti ta'ee aawun iyyatawxuut ነው ያኑላ iyyatawxuut ነው ያኑላ biyya keessatti guyyaa daaraa keessatti dhukee deemaa oleetti galgala hurgufatanii dhaqanii footoo kanii maxxansan this is not life kun jireenya miti jireenya gadigaloodha waan kana wanni walmaddii qabee laalaa jiruuf maal beeytani wanni jireenya Ameerikaadha jannata irraa olii godhee jireenya Afrikaadha azaaba jahannam irraa ci'aanu godhee keessattuu Itoophiyaadha azaaballee azaaba irraa ul'aan maa baqanne tell me maa baqatan namni keenya amma maa baqachaa deema amma ban namni keenya biyya irraa baqachaa jira seele umrii teenya baqachaadhaa jirra bara abboota keenyaatiif baqachaa turan waa lamaaf naasnima waa lamaaf takka lubbuu fi baasuudhaaf rakkina siyaasaa lammaffaan fi guddaan jireenya azaaba kana keessaa baanee jannata kana dhaquudhaaf hawwineeti baane biyyarraa azaaba keessaa baanee jannata dhaquu تيجي عذاب خيساباتني جنته أن عذاب أفريقيا خيسابه جنة أمريكا سينو داف it took me 6 years أما جربت عذاب أفريقيا خيسابه جنة أمريكا خنا متاع الكاه داف أمة الجهان قبتيجو ورا أمة خدن قبتيجرا ورا أمة خدشن ورا أملي قبتش جروجر just to enter this heaven biyya jannataa tana ol seenuudhaaf nama amma meeqawwachu jiru ammaas gubachaadhaa jiru jira of course Ameerikaan jannata addunyaadhaati maaliifin jannata jaa akka biyya arabatti amata 30 teessuus akka lammii bira si'aayee hin dhiibamtu ati lammii biyya kanaati walqixa mirga guutuudha qabda mirga namni adiin qabu anniin qaba mirga gurraachi asii qabu anniin qaba niin hojjat niin baran maallaqaan dalan waan hin fedheen bitan waan hin fedheen dhiisa waa hundaan qaba jannataan isin jedha hangammaan tanaan beeyne Ameerikaan jannata ta'uu isiidha arra bara sigiree bakka irraa dhufne waan keessaa baane waan bisitti jirtu we all know warri asirraa gale it's not just for me it is for everyone enyo abbaa qubeedha for everyone jannata biituutun jannata yoo Afrikatti biliyeener taate your dream is to come to America yoo Itoophiyaatti biliyeener taate your dream is to have a life here in America then yoo Suuditti biliyeener Suudiidha تجار سوديدا بكي جرات من أمريكا داخل كم نهجرو فاكيشن أصلفن ور سوديدا سلام سودين بيتجارامي كويت بيتجارامتي بكي إنسان جرات شور أف هون أمريكا مالف أسيت ونهم دول كتاتور نمني أبا خنا سينجو هنجرو أسيت كبجادك أبدا أكل من متى بتاول كبتدين Oromoon teenya warri keessa jiruun tufteef tu jettee Ameerikaan tufteef keessa baafte warri Kanadaan tu jettee tufteef keessa baafte warri Awurooppaa afaan wallaalaniif tu jettee biitti tufteef keessa baafteetu biyya galee abbichuu yoo kanan jenne hin jiraatan kaa they cannot yoo akkanan jenne yoo obbo Shimallis kiyya yaa bareedaa kiyya gurbumoontaa kanaan yaa bareedaa kiyya hin jenneen jiraachuu hin dandayan kanaafuu dirqama waa faarsuu qaban ammas dirqama waa abaaruu qaban namni isaan faarsan warra biyya bulchaa jiru dirqama faarsuu qaban salaatuudhaaf qaban yaa gooftaa koo dhuftee bar abiyyiif numan salaannee qofa Iyesuus keenya yaa maarree keenya numan salaanneef qofa bara oppidoodhaaf jedhu meelala addatti mee warra biyyaatii fi warra alaagale kana lala warri biyyaa dirasii miti du'aa sirran kaanne wareegamuudhaaf qophiidha diras warra biyyaa mee kana maa salaatu natti hima tell me
ilmaan Oromoodhaa kabii jiru kasilaa miidhamaa jiru kasilaa rakkachaa jiru kan mootummaan biyya keessaa rakkiftu kan ammaasii warri alaagale kun basaasee rakkaadhaa jiru meenatti himaa isaanii dila kana oopidoodhaaf salaatu warri ala kanaa gale garuu zalaalam goftaan isaanii yaa goftaa koo abbichuu koo ilma abbaa gadaa faaruu waan silaa afaan kun nama jan hunda abbichuudhaaf Shimallis hin jedhaniiti fixan jedhanii yaa akkasii xiqqumaaf dhiirti ala kanaa galte jaartii Abiyyii fi jaartii Shimallis hin ta'in and I don't know maybe who knows yoo akka jaartittiin si wajjiin rafa Shimallis jeen haya goftaa kootii malee hi'ii waan jannatti hin fakkaattu they cannot waan qabanii jiran kaa ala kanatti as deebi'uun danda'an jiruun harkaa baddee jirti achitti jiruu san tolfachuudhaaf dirqama san godhu qaban jechuudha dirqama koottu si wajjiin bulaa arraan tanaa zinnaash manan jirtu yoo je'een haya goftaa koo silaa maaliif jette lakkii akkuma jaartii si wajjiin buluu deema hayyee naan dhufaa maal rakkoo qaba jamalee faaruun ilmi namaa hangas takka hin faarfamu ilmi namaa hangas takka hin faarfamu beekii warri faarsu kun yoo waniin addatti godhee waan ka dubbadheen maali warri katti faarsu kun hundi isaanii warra alaagale Oromoonni biyya keessaa mee ilaala oopidummaan badduun tunu dilas waliin faarsan mee ilaala waliin faarsan ijoollee biyya keessaa oopidoo joongoote mee ilaala warra ala kanaa galee oopidoo faarsu ilaala garaagarummaadha qaban kabiyyaa pireejarii gubbaa jiru wajjiin hangatti gartee jala bulan qaban ka alaagale kun ammoo if kennanii hoodhaa nuti keessanii akka feetan nu godhaa silaayis walii jiruun qabnu ala kanattis humaa nuu nafne Oromoonis wal dhabne akkuma feetan nu godha feetan jaartii nu godhadha feetan jaarsi nu godhadha feetan akkuma feetan nuti keessanii waan aadaa keessan jirre waan amantii keessan jirre namni ilma namaa akkasaa worship hin godhu namni namani kabaja namni namani jaalata garuu namni namaaf hin salaatu kun akka sharitti illee dhorkaadha akka aadaa keenyatti illee hiriyaa abbaa keetii ni kabaja malee hin salaattuuf aadaa Oromoodhaa keessa akkana hin jiru kana beektu akkana gooftaa koo maarree koo hin jiru shari'aa islaamaa keessaas hin jiru aadaa kiristaanaa keessaas hin jiru namaaf salaatuun warri aadaa godhatee qabu warra amaaraa ka'ullaa keenyaati kayoo qarshii takka dur hin beeka dur gaafa magaalaa keessa gabbaayete qarshii 10 sharafnee keessa kaannee gaafa waa qabnu gutaan isaa fuunaa miti finfinnee keessa qarshii 10 qarshii takka sharafnee gaafa qarshii takka ol baaftee bara jarri waliin kan maallaqa jarri kun bara waliin kan harka jawaatanii qarshii takka guuqeeneef wallaahi diiqaa shan dhaabbateeti akkana mataskaana deebi'ee fuula nuu salaata qarshii takkaan aadaa akkanaa kana gantoonni ala kanaa gale Oromoo keessa naqu jira aadaa Oromoon hin qabne jechuudha ilma namaa kadhachuudhaaf namaaf salaatanii jechuudha garaa fiitiif jireenya ala kanatti wallaalanii jireenyi isaanii laaqamee ala kanatti jiraachuudhaaf kana godhaadhaa jiran jechuudha kanaafiin arra Ameerikaadhaa fi jannata Ameerikaa kanaa fi azaaba Afrikaadhaa keessattuu azaaba ol'aanaa Itoophiyaa san wal maddii qabee dubbachuu dirqamee jechuudha waan qabnu kan ifirratti hin beeknu wallahi ni'imaa keessa jiru kana warri Ameerikaa jirtan ifirratti hin beektan you need to know this ni'imaa keessa jirtan you know all this when you exit USA and come back to USA tugaasiban nama mo USA keessa achi bahee USA tti as deebi'eetu ni'imaa USA qabdu beeka nama Canada dhaqee as deebi'e let me tell you this nama Canada dhaqee deebi'eetu ni'imaa Ameerikaadhaa beeka lafa jannata tahuu isiidhaa karaa sii bal'aa kanarra sigalee olii gallaalaadhaa guheessa fiiddu Ameerikaan jannata Maaliyyaa gaaguun Afrikaa dhaqee deebi'tu Afrikaa dhaqee deebi'tu namni hedduun guun airportii Ameerikaadhaa akka gasseene hisujuuda alhamdulillahi rabbil alamin kan rabbiin asin nagaan deebise sigalee
kun dhugaa warra jireenyi kun tufeef keessaa baase warra jireenya kan deebi'uudhaaf carraan qabne hugguuni Itoophiyaa galanii abdii biraan qabaanne maal irraa eed waan oppidoon jetteen hunda ni godhan hunda namni amrii ilma namaa hundan godhu at least you have to question sometimes waan kana godhu gaanitte maaliif hin godhuun na barbaachisee faayitte sira gaafii gaafachuu maaliif hin amma godhaa lakkii godhuu nan fees faayitte dura dhaabbachuun sira ni jirti namni kun uumaa ilma namaati garuu jarri ala kana Ameerikaa Kanadaa fi Awurooppaa irraa biyya galee oppidoo jooyin godhu kuni waan godhaa janiin hayyee goftaa kootii malee lakkii boodaan godhallee man dhaqqabulleen jala if kennan ka waan kanaaf if kennanii jara kanaaf salaatuudhaaf gallee rabbiin keenya oppidiyoodhaa sigalee rabbiin keenya abiyyi waan abiyyee hunda tarabbillee hanqattu ta abiyyi hanqachuun qabduu janii seenee jechuudha. Silaa akkatti amrii rabbii godhanii amrii rabbii laafaa hada silaa akkatti hujirra oolchanii la ila abooda silaa addunyaatun jannata jijjiiramtii silaa akka warri ala kanaa gale oppidiyoodhaaf salaatutti ilmi namaa hundi amrii rabbii godhee waan rabbiin jee hujirra oolchee gaafa rabbiin salaataa jee wayita salaataa jee waan rabbiin irraa taajirra taa'ee usee rabbi gabbaree bar addunyaan tun cutti bar jannat silaaye akkamitti namni waraqaa takkatti kennanii waraqaa takkatti gammadee akka ijoollee huccuu iidaa bitaniifitti wuy yaa warra hedduun gammadee waynatti namni har'a hedduun gammadee yaa Dooktar Shimallis kiyya namni akka ijoollee huccuu iidaa bitaniifitti waan namni akka keetiidha and by the way haalli an yeroo hedduu an uumaa addaatiin ifi fakkaadha yeroo ani kun nama akkamii nama rabbiin nama jalla na uume moo nama qaceelummaatu kana moo ani uumaa kiyyaan I don't worship to people like me I don't worship nama jaaladha hedduun jaaladha nama nin kabaja hedduun kabaja garuu an abbaan fedhe tujjaara ta'es abbaan fedhe aangoo qabaates takkaa caffeeraamis an nama I love people but I never worship people abalu tujjaara abalu siltaana qaba gaafa biyya dhaynu namni osoo oppidoodhaa wajjin footoon ka'in kabajaadhaan dhufe anaafi falmataa qofa takka nuti qotee bulaa keessa yaa turre Boolee Mikaa'el ijoollee teenyaa wajjin ijoollee teenya tacarraaqattu wajjin deemnee wajji qamaanee ganda keessatti sigalee hulaa oppidiyoodhaa gubbaa hin dhaabbanne maaliif rabbiin qulqulleesseeti ilma namaatiif hin salaatina namatti hin haajamina ifitti haajamaa rabbitti haajamaa akkasi bar ilmi namaa akkitti uumame kan itti haajamtu rabbi dalagadhu rabbi irratti gargaaru waan harkatti gattaa'e daaseen sigalee waan namni hun qabu ittiin gaabbin hin salaatiniif hin hinaafiniif let them go ati steeti qabda huccuu guyyaa idaa durguu nu bitan kaaneeti buxaallee garaa jala kaannee rafnaa deengadda badhaasan mucaan sun fudhatee wallahi halkanillee garaa jala kaatee buluu hin dhabu halkanillee firraachin keenya kam garaa jala kaatee buluu hin dhabu shimalli shurkaawaa harka isaatti tuqee harka shimallisiitti tuqee isa shurkaawaa jee garaa jala kaatee way shimallisii bara harkaan tuqee akkamittiin firraachiisee bulaa gaafa ijoollee nu amata 5-6 gaafa qumxaadhaa fi qamisa huccuu idaa gandichi kutee nuu bite guyyaa boruu kana gabbaanee wal garsiifachuudhaaf hin dhaqqabnu halkan kana inumaa kaannee takka fillaallee osoo shilimiin ijadhu nun baane aduun tun bariitee ganama guu gabbaanee huccuu tanaa xureessineewu israaf goone maaliif eeda fillaalaa bulleha maal garsiifanna ganama huccuu nurra xurooyte akkas taana garte akkas taa ilmi namaa akkas taa so akkamitti namni badhaasa waraqaa fuudhee maqaa kee gubbaa katabee hodhamee
waan nama kee jeefteef hono deegarsa wanta kana qabdaa hoo dhugusin jee akkamitti gammachuun hanga qabdi obboleen kiyya warri waan wanni kanaa kun isin mudatin let me give you this advice gammachuudhaa fi gadda keessattis daangaa qabaadha gammachuudhaa fi gadda keessattis daangaa qabaadha ilmi namaa daangaa qabaata gaafa daangaa qabaattu namni illee si kabaja namni yoo waan akhinne waan siniif gammadee bakkaaniif kaa'u dhabe namni maan naakhidni khunu nama daala sabo idaanu waan akkanaati idaanamu waan xiqqootu gammachiiftu no ayo waan tanawli godee kartee khadama khana waayid dungo isaafaan mijeeti saada jechuudha sire iftu fachiisuudha waan namni si godhe galatoon fadhu naakhindu khitiif galatoomi that's enough namni yoo dhufee qarshii door kun dhibba naakhinne fayyaadee galatoomi yoo fagaatti du'aan godhaaf taasise gammadee bakkaaniif kaa'u dhabee kasti irriba dhabee wuuy yaa boorra na dhagaa yaa oromoo na dhagaa arri isin fi dhageessanii maaltu waatee gurbaa barakattiin badhaafamee kana ta'ee uroon gartanii ilaaltanii maali namni akka gammaduun namni addunyaa tanarra jiru ilmi namaa akkamii wanni xiqqoontu nama gammachiifte no idaanu namoota kanaa kana wajjin jiraachaadhaa jirra namoota sammuun isaanii akka xiqqoodhaatii wajjin ilmi namaa namni guutuun wanni kanaan gammachiiftuus hin gaddisiiftuuf because they know badhaasni uumaadhaan rabbiin nu badhaase keessa keenya jira sammuu teenya tana jechuudha rabbiin nu badhaase tan namuu nurraa fuudhuu hin dandeenye rabbiin nu badhaase ittiin hojjechuu baannu badhaasa rabbiin nu badhaase kan namni nu kennin kan namni nurraa fuudhuu hin dandeenye nama ta'e godhee nu uumee sammuu tana nu kennuunsaa badhaasa guddaa that's it namni rabbiin uume namni rabbi ta'u namaaf jecha akkatti hudduu hurguftee akka bakkeef keessa dhabdee akka ijoollee amata lamatti way jettee gammachuu keessa boochee gammachuu keessa qobaltee gammachuu keessa imimmaan kun hin feesisuu this is stupidity sigale akkasitti arra isin boorse arrooni waan kana dubbachuudhaaf siyaasaa dhiisee waan kana dubbachuudhaaf murteesseef rakkoon nuti qabnutu kana namni keenya warri alakatti biituun if keessaa tufte achi deebaniitti uummata keenyatti baataa jiran namni asii biyyatti galee nama keenyatti lafa dhiphisaadhaa jira barattoota oromoodhaa ijoollee barattee teessu carraa hojii dhoorkaadhaa jira qotee bulaa keenya ha qotatee nagaan ilmaan barsiifatu akka nagaan ilmaan hin barsiifanne basaasee rakkisaadhaa jira waan kana irraa haasa'uun dirqama na fakkaatee irraa dubbadhe fayyaa ta'aadha viidiyoo kana hin dhiisu removing godhaa so warreen kana booddee ilaaluu barbaadan I don't think you'll get that chance fayyaa ta'a nagaan turaa siin jedha